harka fuudhee akkam jirtu dhaggeeffattoota fi daawwattoota Saaraa Infoo fayyaa keessanii nagaa keessanii har'ammoo isinirraa tureera viidiyoo gadhiisaan jiru maaliif sababa sa'a kanarraa ka'ee na rakkisaa jiru liivii isinii teessisaa dhiifama. Egaa baga nagaan eegdanii anaa dhufu isinii jedheera hunduma keessanuu kan biyya keessaa kan biyya alaa akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jireenya addunyaa tanaa akkam isin qabatteetti tattaafachaa jirtu isinii jechuun jaaladha. Egaa dhaggeeffattoota fi daawwattoota Saaraa Infoo fayyaa keessanii nagaa keessanii asumaanillee viidiyoo bareedaa kana daawwachaa erga narrasanii qabadhee dhufe ijoollee biyya Arabaa irratti dubbii adda addaati kan TikTok irratti deemaa jiru. TikTokin kun otuma ta'ellee jechuudha faayidaas qaba miidhaas qaba. Dhirsaaf niitillee gargar baasaa ijoolleerree ija namaa balleessisiisaa jira ija namaatillee baasisiisaa jira lubbuullee baasaa jira jechuudha. Akkasumas mucaa kee lammii keenya kan biyya Masar irratti lubbuun isaa darbeef akkasuma rabbi gara jahannata ofittaa oolchu jechuun barbaada. Kabiraa immoo namoonni hedduun xinquu jedhamanii bebbeekamoo jedhamanii sooshaal miidiyaa kanarratti kan jiranii ijoollee biyya Arabaa irratti gadi qabuudhaan deemaa jiru akka isaan qabatee yaadeera. Akkan si jibbuutti sin jaallanne akkan si dhiisutti sin argine ati naafadhu akkan si jibbuutti sin jaallanne. Egaa ijoollee biyya Arabaa jechuun dungoo maatii isaaniitiif dungoo biyya isaaniitiif dungoo namoota rakkataniif dungoo namoota dhukkubsataniif dungoo namoota beela'aniif kan ta'anii jiraatanidha. Otoo ofii isaaniitti qoricha mana qulqulleessu yookaan qoricha mi'a dhiqamnirraa oduu gargar hin bahin isaan kan uummata keenyaaf dawaa ta'anii ofii isaaniitti sammuun isaanii otoo jeeqamu yookaan immoo otoo isaan halkanii guyyaa hirriba dhabanii hojjechaa otoo jiran kan uummata isaaniif hirriba gochaa kan jiran ijoollee biyya Arabaa kan ta'an bara. Kana jechuun koo ijoolleen biyya Arabaa akkamitti uummata keenyaaf dungoo ta'an kan rakkate kan gargaaru uummata keenya kan ijoollee biyya Arabaa keessa jiraatanidha. Tokko lammaffaa kan dhukkubsate hoo jiraate ammas kan dhukkuba saniif mala kennu ijoollee biyya Arabaatidha. Namni manni yoo irratti diigame kan iyyuu ijoollee biyya Arabaatidha. Yoo karaarra teesse kan siif iyyee sheerii laayikii sii godhee fooloo sii godhee sii guddisu ijoollee biyya Arabaatidha. Kanaaf ijoollee biyya Arabaat irratti maalinni badiin nuti balleessine maalinni badiin nuti goone yeroo hunda ijoollee biyya Arabaa jettanii kan quban nu agarsiistan. Akkan si jibbuutti sin jaallanne akkan si dhiisutti sin argine ati naafadhu akkan si. Egaa ijoolleen biyya Arabaa kuni yeroo baay'ee ijoollee biyya Arabaatii dhufan ijoollee akkas ta'an ijoollee kuni seeraa miti. Nuti yoo rakkattan isin cinaa dhaabbannee fooloon keessanillee yookaan immoo saskiraayibiin keessanillee yoo gadi bu'e isin cinaa dhaabbannee dursinee viyuu kan isinii kenne dursee kan laayikii isinii laatu kan harka isinii rukutu kan giftara isinii ta'u TikTok irratti ijoollee biyya Arabaati. Kana otoo beektanuu har'a abbaa makiinaas kan taate abbaa manas kan taate abbaa makiinas kan taate foloowarsii guddaas kan qabdu sababni bu'uurri isaa ijoollee biyya Arabaat irraa ka'e jechuudha. Kanaaf ijoollee biyya Arabaa jettanii maaliif maqaa balleessitu? Maal singooniti nuti? Akkan si jibbuutti sin jaallanne akkan si dhiisutti sin argine ati naafadhu akkan si jibbuutti sin jaallanne. Egaa ijoollee biyya Arabaa kana yeroo baay'ee isaan hirriba dhabanii halkanii guyyaa hojjechaa waan turruuf yeroo hirribni nuti hirribaaf deemnu namni yommuu hirribaaf deemu ijoolleen biyya Arabaa hojiidhaaf deemu. Gaaf tokko boqotanii ciisanii hirriba gaarii argatanii hin beekan. Kuni mataa isaatiin waa tokko jechuudha. Dungoo maatii keenya kan taane nuti ijoollee biyya Arabaa jettanii maqaadhaan nutti agarsiisuun nuti dungoodha. Kan rakkateef rakkataa gargaarree kan miidhame miidhaa keessa baafnee mana itti ijaarree waa hedduu taananii kan jiran nuti ijoollee biyya Arabaati. Kanaaf konfidensii guddaadhaan dubbachuun qabu malee gadi qabuun qabu ijoollee biyya Arabaa.
tokkoon isaanii jechuudha. Tokkoon isaanii guruupii irratti yoo ilaaltan guruupii musliiman jira, kan kiristaanaa ortodoksiin jira, akkasumas immoo kan pheenxee yookaan immoo kan warra kaatoliikii ni jira. Isaan keessallee seentanii ilaaltanii ijoolleen biyya arabaa dafanii kan biyya isaaniitti qaqqabanii waan ta'aniif kanaaf ijoolleen biyya arabaa irraa ija keessan kaasaa, harka keessan kaasaa. Akkan si jibbuutti sin jaallanne, akkan si dhiisutti sin argine, ati naafadhu. Akkan si jibbuutti sin jaallanne, akkan si dhiisutti sin argine. Egaa ijoolleen biyya arabaa yeroo baay'ee maatii ishee jijjiiruu ishee irratti kan kaate, maatiin ishee innoo jijjiirame. Kunoo intalli biyya alabaa jirti akkasitti argite. Biyya arabaa jechuun qarshii boraafatanii kan ciisaa otoo hin taane halkanii guyyaa harka keessanitti gubate kan harka keenyatti dhidhiitee lukti keenyatti dhidhiitee hiddatti baasnee argannuudha malee irra ciisnee hin argannu. Egaa ijoollee biyya arabaa kan jettan yoo 99 keessaa harki 99 keessaa harki tokko yoo kan balleesse ta'e harka hunda miti kan balleessu. Lama sadaffaa immoo ijoollee biyya arabaa deemtanii jettan ijoollee biyya arabaa deemtanii achitti heerumtanii mana godhattanii ijoollee godhattanii jiraachaa jirtanii gatii guddaa sin kaffalchiisaa jettee boleettiin teenyas. Gatiin nu kaffalchiisu maalidha nutti himi? Gatii maalii nu kaffalchiisa nutti himi? Waan biyya ormaa as dhufnee jiraanniif gatii kaffallaa laata? Maaliif gatii kaffallame? Gatiin nuti kaffallu sun maal akka ta'e tuun baradhee gaarii ture. Mee maal akka jette immoo egaa asumarratti isaan viidiyoo ishee fiduun barbaanne isheen kan jette ijoolleen biyya arabaa jirtan heerumtanii mana godhatanii kan jiraatanii gatii isin kaffalchiisaa jette intalli teenya musliimtittiin jechuudha. Egaa amantaa keetirratti ani baay'ee si kabaja, baay'ee si jaaladha. Baay'ee si jaaladha garuu akka nama tokkootitti sin jaaladha sin kabaja ammaan booda kabaja ofirraa kaastee taatu. Maal seete? Ati otu kee kawadaa kee keessa yookaan gola kee hin qulqulleessin gola namaa qulqulleessuuf hin deemin. Tokko ijoolleen kee lammummaa maalii qabu? Lammaffaa abbaan manaa kee lammii maaliiti? Lammii Itoophiyaatti laata? Mee duuba deebi'ee of ilaali dursiti. Kan namaa dubbachuun dura of duuba deebi'anii ilaaluun kan ofii qulqulleessaniiti kan ormaatti taru. Dursanii kan ofii qulqulleessu. Achumaanii barri fakkeenyaaf goada kee keessa qulqulleessi goda kee qulqulleessi balbala kee qulqulleessite naannoo mana keetii qulqulleessite ollaatti taruu dandeessa jechuudha. Kanaaf aisaa dogoggorteettaa sin jechuu barbaadeen. Maalinni ati xinquudhaan nan beekaa amantii keetirratti baay'ee hirmaatteettaa yeroo amantiin musliimaa irratti masgiida jiran biyyaa afaan ingiliffaa afaan arabaatiinis baatee dubbatteetta galatoomis sin jedha sagalee taatee biyya keenyaaf ummata musliima sagalee taateerta akka nama musliima tokkootitti guddaa galatoomi. Garuu ijoollee biyya arabaa tuquu keetiif ani siif hin eeyyamu. Ani isaan keessa tokko waan ta'eef siif hin eeyyamu. Maaliif jireenya kana natu jiraachuu danda'a malee ati naaf hin jiraattu. Jireenya kana natu jiraata malee ati naaf hin jiraattu yookaan immoo ani dhufee jireenya keenya siif hin jiraattu. Eenyu taane jireenya mataa keenya jiraanna malee jireenya namaa hin jiraannu. Kanaaf seeraa miti jechuu barbaade tana. Akkan si jibbuutti sin jaallanne, akkan si dhiisutti sin argine, ati naafadhu. Akkan si jibbuutti sin jaallanne. Egaa itti aanee immoo achumaan darbee waan nama dinqisiisu hedduutu jira. Egaa namoonni hedduun isaanii tiktookii kanarratti qaama isaanii mul'isanii kun isaanii aga qaamni saala isaanii mul'atutti kun isaanii aga daallee isaanii sochoosanii kan qaama dhiiraa hawwatan dubartoonni ni jirtu kaa hunda keessanii miti. Egaa kan jirtan akkuma jirtanitti taatanii otoo of sirreessitanii gaarii ture. Fakkeenyaaf mucaan Somaalichi obboleettii isaa ija keessaa baaseera gaarii godhee baga tume isin jedhanii baga tume maal seetan tokkoffaa amantaa yookaan diinni keenya bakka hin jiru innis mucaan kun musliimadha. Otoo kiristaanaallee taate amantaa kiristaanatti nuti ulfatarratti homaa rakkoo hin jiru. Qaamni keenya garuu amantaan kiristaanaa sunu qaamni keenya akka mul'atu nuuf hin haa ta'uuti malee akka amantaa kiristaanatti xinquu yookaan immoo of eeggannoo kan hin qabnedha uffanni keenya.
egaa guyyaa tokko argeera viidiyoo ishii lakkii hin bahini jedhanii itti meeraa itti aansee guyyaa lammaffaas itti himamtee lakkii dhiisii jedhanii jira. Irra deddeebi'ee obboleessi ishee kuni ishee waan kabajuuf jaalatuuf qaama ishee namni biraa akka argu waan hin barbaanneef irra deddeebi'ee dubbatee jira jechuudha. Egaa dubbatee booda ishee siif hin dhaga'u jechuudhaan gaafa isheen huccuu baastee daalli ishee mul'istee maal jettee morma isheetirras maal isheetirras jettee baatu sana gaafa argu ija ishee ilkaan ishee keessa rarraasee jira jechuudha. Kuni ta'uu qaba. Eessuma anis otoo obboleessi kiyya akkas na godhe gaariidha. Garuu ani hin ba'u. Maaliif ofiif jedhee hin ba'u namaaf miti. Uffanni kun namaaf uffannaan uffadhu namaaf otoo hin ta'in ofii kootiif. Namni tokko uffata taanaan ofiisaaf kabaja isaaf malee namaaf miti. Namni tokko huccuusaa tatarsaa yookaan immoo kan qaama isaa mul'isu qaama isaa kan mul'isu harma isaa kan gadi baasu dubartoota keessayyuu shamarran jechuudha. Kan uffata yoo jiraattan uffanni kun isin hin madaalu. Madaalli uffata kanaa hin qabnu nuti. Waaqni keenya kan jedhu gara diina musliimaansis yoo ta'e dubartiin takka dabbasaan isheellee kan mul'achuu qabu abbaa manaa ishee qofatti malee abbaa manaa ishee obboleeyyan haadhaaf abbaa jidduurraa kanaafe hin agarsiistu. Akkas jedha. Kan keenyas akkasuma garuu kan keenya maalinni dirqama shashaffanadhu yookaan immooti haguuggadhu siniin jedhu. Garuu isa mudhiitti daallee kee mul'istee amma qaamni saala keetitti mul'atutti amantaan kiristaanas hin eeyyamu. Amantaan kamiyyuu hin eeyyamu. Kanaafuu baga ija keessaa baasin jedha. Isin immoo maal jettamee koomentii jalatti naa kaa'a. Akkan si jibbuutti sin jaallanne akkan si dhiisutti sin argine ati naafadhu. Egaa namni tokko innaa huccuu baasee akkasirratti kaameeraa fuulduratti sosocha'ee maal jedhu waan gaarii itti fakkaata. Waan gaarii miti. Fafeedha. Waan gadheedha. Waan nama barsiisu miti. Waan nama barsiisu hin ta'in dhala irratti kan balleessuudha malee waan nama barsiisu miti. Namni tokko waan nama barsiisu sirreessuun dirqamaa jechuudha. Namni tokko waan nama barsiisu tokko hojjechuuf malee hojjetee ergaa isaa dabarsuuf malee akkanasitti akkanaan ta'e kana ta'e akkan uffadhe kana uffadhu jedhanii akkasitti faashinii jettanii akkasitti socho'uu yookaan immoo waanuma argattan irratti rarra'uun gaarii hin ta'u. Isin miidha ijoollee keenya isin miidha kun miidhaadha malee bu'aa isiniif hin fidu isinii jechuun barbaada gabaabumatti jechuudha. Maaliif tiktookiin kun harki caalaan isaa amma kara miidhatti sokkaa'eera. Kara miidhatti duraanillee baay'eetti waan miti barumsa qabaa jennee ilaalaa turre.